Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shaashamannee ganda duwwaa tokkooti. Awaashoo waamama jechuudha. Kaarta itti aaneeti. Kunis kaarta yoo jenne wanni nama qaanessu illee hin jiru. Kaartaa itti baafatanii hin jiraniif malee. Kaartaa harkaan gayatanii hin jiran. Lafti kaaree 300. Manni gara luukii 50 ta'a. Meeqa ta'a? Luukii 50 jedhanii. Karaa irraa maaltu nu tuqaa gara nu xiixaa hiddan dhiitaa maali dhibba irraa dhibbatti bilisa jechuudha itti amana. Lafti maashaallah kaartaa qaba. Enno sorry bishaan qaba. Qoxaarii qaba yookaan ifaa qaba jechuudha. Kun balbala tokko kun balbala lammaffaati. Balballi lammaffaa kun korniisiin illee deebi'ee kunu argattanii akkana akka xumurameedha. Kun saalooniidha. Kun kutaa ciisaati. Innillee korniisiin deebi'ee guutuu ka xumuratame jechuudha. Kutaa algaa isaanii. Manni duuba kana qofa qalama dibuu malee hin hafe wanni jedhamu hin jiru. Maashaallah tabaarakallah. Kinoo duuba kanaanis lafti hafee jira. Diqqoon kun mana lukkootaati. Daa'imman killee nyaachisaa guddisanii. Kun mana fincaaniiti. Duubarraa ni qotanii shaaworiillee onnoo baasanii jiranii. Mana irra kaasanii jiran. Horiillee yoo barbaadan duubanatti waan baay'eetu dalagama. Lafti asii irraa hafe as gara duubaa hafe kun akka hin beekutti tajaajila guddaa qaba. Wallaahi abboo nama rabbi kana irra oolche nama eebba qabu yoo irra oole malee nama eebba qabu wayii rabbi asaa fidu. Kun olaala warqee qabaa maalii qabaa qoricha garaagaraa qabaa ataakiltii qabaa. Mee asiin kaartaa isin mul'isa. Kunoo kun asiin jechuudha kaartaadha kuni. Masgiidni asiin gadaanu kun masgiida Kulafaa Urraashidiinidha. Kun ammoo mana barumsaati. Kunoo ka bakka amma makiinaan dhaabateeru kun mana barumsaa oolmaa daa'immaniiti. Asiin ispaaltii guddaa karaa Dodolaa Hawaasaa maalfaa dabarsutan irra jechuudha. Kaartaan asirra dhaabatee jira kunoo karaa tana irratti. Kun ammoo manni kun kunoo qorqorroo tana kaartaa addallee fudhachuu hin danda'a. Namni sisteema beeku kaartaa baafachuu hin danda'a. Miliyoona tokko irraa birrii 2 hidhatu jedhama. 900,000 kunoo isheenni 950,000 kennanii didanii jiranii itti dhiyaadha. 950 hin gurguramu? Lakkin gurguru. Uma takka? Wallaahi kalee kadhata. Laa ilaaha illallah. Kalee guyyaa kalee. Dhageettan kuno.